بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم صلوات ربي وسلامه على النبي المصطفى الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين الذين ساروا على كنفه وصاروا على سنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والشكر لربنا تبارك وتعالى الذي بفضله ومنه وكرمه وجوده وإحسانه على خلائقه تتوالى النعمات. إخوتي في الله، الحمد لله ثم الحمد لله على نعمة الإسلام والإيمان. نعمة ما أعظمها من نعمة، نعمة قرتني قدو ربي نون سيسرتي قالني كيساتي. وبليان إسلاما بكا جرتنوتي وبليتوان أغرتني إسلاما، ربي سبحانه وتعالى ور نعمة كان بيكيت دلقة ربي نها قدو قالني كيساتي. كربي سبحانه وتعالى تيني وربي ولين دبتو، تيني وربي ولين مريتو، وربي قدان دركمنو قد وللرا فهمني اتدلقتشو خنو لافس قالني كيساتي، مصداقا لقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما حكاه عنه ربه تبارك وتعالى، كرب قدام قرآن خيست نبي جسات الردبته: اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. كرسول لك نجد رب قدام الردبته قرآن خيست. خنافو قرتي وبليين إيمانا، رسول لك يلي عليه الصلاة والسلام وننه بتشيسا: يا ربي أصوني إما كيتين نكننسيسو باتي، osoo gartanii tola kan keetiin nu badhaasuu baatte islaamummaatti hin qaceellu. Nam tokkollee namni collummaa isaatii fi faxinummaa isaatiin, shaaxirummaa isaatiin, beekumsa isaatiin agartee islaamummaa filatee hin jiru obboleeyyan. إلا أن الله تبارك وتعالى أنعم على بعض عباده. رب سبحانه وتعالى قبروتن إسا غري أغرتي فيلي إسلامummaa kana kenneef. يهدي من يشاء، abbaa fedhe qaceelcha rabbiin gartee waan fedhe qajeelchuuf, waan fedhe kennuuf, dhowwachuu, waan fedhe murteeysuu keessatti amriin ka isaati. ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Rabbiin guddaan gartanii khalqi isaa keessatti akka fedhe dalaguu mirga isaati. Islaamummaa nuun filee nuun jaallachuun isaalleen gartee tola isaati, badhaasa isaati. الحمد لله رب العالمين. Obboleeyyan, ni'amaa guddoo nuti hin beeyne ka hedduu keenna gartee jalaa dhokattee nu jala dabritee jirtun ni'amaa kana. Maaliif hedduun namaa islaamummaa irratti dhalachuudhaani waan islaamummaan ta'ellee, ni'amaa isaatii fi gartanii badhaasa rabbii ta'ullee hedduun ni daganna. Ammoo namni islaamummaa dhabee dhufe, namni ammaan tana islaamummaa eegasii argee, mi'aa isaa beekee, islaamee harka gartanii itti kennee islaamummaa kana jala deemuu jiru, hagam qalbiin isa gubachuu jirti waa hedduu argine. Bal nama rabbitti nu kennataa jiru jira obboleeyyan, dhugaa rabbi isinin ja'a. Ka dhiira keenyaa, ka dubartoota keenyaa, ka aalima keenyaa, ka akkuma namuu dandeettii isaatiin, ka ollaa qubatuuf, ka saahiba waliin taanee deemnu, saahibummaa duniyaa qofa waliin godhanneet saahibummaa diinii irraa kutannee deemna jechuu. Guyyaa tokko rabbi sodaadhu, guyyaa tokko islaamummaan akkana gaari, guyyaa tokko qabriin nu dura jira, guyyaa tokko bara gartanii aakhiraan nu dura jira jennee itti himuu dhabu. Wallaahi nu himachuu jiran gariin isaanii ka afaanii baasanii dubbatan rabbi biratti gartee yawmal qiyaamaa isin gaafachuu jiraannaa, diinii rabbii ka isin nu dhoysitanii, jannata nu jalaa dhoyfattanii, akkasi gartee qofaa keessan dalagachuu jirtan jedhanii. Tuni ni'ima rabbii guddaa ta'uu beekne, ammallee itti gaafatama gartee masuuliyyaa kanallee ofirraa buusuun dirqama kenna. وفي نفس الوقت gartee أمر بالمعروف ونهي عن المنكر، khayriitti nama yaamuu fi hamtuurraa nama dhowwuu taati. كما ربين قدان سبحانه وتعالى قرآن خيست ننجيه: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. نمني قرتني جتشي بريدا كاغرتني دبين إسات رب الرجالة نجرا رغت نما ربي تغرتي نما يامي ربي نما قجيلچه خيري نمتي مي همتورا نما دوسن الرا نمني دبين سا بريدا انجرتو جا غرتي ربين قدان سبحانه وتعالى. خناف بلين إيمانا، ربي سبحانه وتعالى شكري نعماتنا نها بيسسو. نعمان إسلامummaa ni'amaa guddoodha obboleeyyan kiyya. Ni'amaan islaamummaa gartanii ni'amaa gartanii ni'amaadha oliiti, badhaasa oliiti wallaahi wa rabbi. Duuba obboleeyyan keenna, kana beekuun agartanii duuba. Isiinuu gartanii shukriidha, isiinuu cibaadaadha. Akkasuma gartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa khayrii takka yoo ati goote, khayrii takka yoo ati dalayde, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shukrii sirraa fedha. Fadhkuruunii adhkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Aboo gartee na yaadadhaa, isinin yaadadhaa ja Rabbiin. Si yaadata haajaa tantee sii baasuuf, si yaadata gartanii duuba khayrii tantee hunda wali sii qabuuf, sharriillee sirraa dhowwuuf. Ni'maa Rabbii guddaa haa yaadannu, obboleeyyan iimaanaa. Ni'maa Rabbii guddaa yaadannee diinii Rabbiiti irratti gartee haa jabaannu, obboleeyyan islaamaa. Diinii kana ni'maa Rabbii guddaa ta'uu beeknee shukrii Rabbiif godhuuni galata gurguddaadha, khayrii hedduullee nu idaati jechuu. Kanaaf agartanii athabaatu ala diin, diinii irratti sabatuun shukrii isaa godhuudhaafi akkasuma hujiidhaan jara jiraachuu, baratanii garteellee itti dalaguun akkasuma nurraa barbaadama, obboleeyyan imaana. Maaliif jennaan, ni'amaan gundaa kuni ka Rabbiin guddaan gartanii Qur'aana keessatti gartee nu hime, ka agartee sababaa gartee iltizaama khayriitii fi diinii kanarra gajjabaachuudhaan agartanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka khaatimaan namaa toltullee, akka gartanii duuba itti galli namaa qajeeltullee Rabbiin Qur'aana keessa nu dubbate, obboleeyyan islaamaa. Yaquulu tabaaraka wa ta'aalaa, yoo inni qadiyyaa tana nu ibsu waan inni je: yaa ayyatuha nafsu lmuxma'inna, yaa lubbuu banii Aadam keeysaa amantee, amrii Rabbii fudhattee, amrii isaa jala masakamtee, isaaf bultee, ajajamtee karaa Rabbiiti irra turte, osoo amrii gartee Rabbii fudhattu, osoo waan inni irraa si dhowwe dhowwamtu, diinii Rabbii kana qabattee jala deemte, barni mo milkooyte ati ja Rabbiin guddaan. Almuxma'innaa jeen athaabita ala diini fi kulli ahwaaliha, ka diinii Rabbii qabattee deemtu, ka nafsiyyaa wajjin gamaa gamana millan, ka shayxaanaa wajjin gamaa gamana harkatti kenniteen deemne, ka agartee faashinaaf agartanii masakamtee faashinaaf hin gabroomne, ka diinii Rabbii irras sabattee gartanii Rabbii wajji bulte, ka jannata barbaadaaf deemtu, milkooytee jirta. Irji'i ilaa rabbiki raadiyatan mardiyya. Aboo gartanii deebi'i gama Rabbii kan keeti ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, haala kawniki, haala ati gartanii jaalatamtuu taate, Rabbi bira qeebalamtee, sirraa qeebalee ibaadaa tante Rabbiin sirraa jaalateen, ka ammallee galata Rabbi sii oolellee atillee Rabbi irraa jaalatte. Wahiya aljanna, jannata Rabbiin siin qanansiisan. Obboleessa islaamaa, yaa obboleetti akhiraa, Rabbiin akkasitti warra khaatimaa isaa gartee tolee gama Rabbii deebi'uu jirulle akkana qanansiisa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Obboleeyyan kiyya, warra sanirra Rabbiin nu haa godhu jechaa, gara mawduu'a keenyaa, gara gartee mawduu'a Ramadaanaa, gara gartee qadaayaa keenyaa ka gartee keessummaa Rabbii gaddeemuu jiru agartanii halqaa 8ffaa kana keessatti insha Allah tabaaraka wa ta'ala waliin laalla. Wanabda'u bis-su'aali wal jawaab, su'aalaa fi jawaaba argitanii ulamaan islaamaa akka fatwaa godhanii irraa kaayan irraa wal gaafachuun akka malee dirqama taha. Akkuma gartanii guyyaa dhihoo dubbannee dabarsine, ilmiin gariin abbaatu laallatee gartee ofirraa gartee barata, garaacha kitaabaa keessa seenee gartanii mas'alaa diinii ilmiidha fahama, suni gartee badhaasa guddoodha. Ammoo namni gartanii baratee gartee akkasitti ofii kitaaba irraa laallatee ofii dawaa argachuu hin dandeenye, gaafiif deebisaan agartanii dhukkuba isaa irraa fayyuu dandaha, dhukkuba wallaalumaati irraa jechuudha. Ifaafii deema karaan siraaxal mustaqiimaa kuni, ifaafii deema jechuu. Karaa san irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa tiksu, obboleeyyan imaanaa. Duuba gartee Rabbul izzati wal jalaal shari'aa Rabbii guddaa keessatti akkuma nu ibsanii jiranitti, su'aalli gartanii duuba Ramadaana keessa gartanii yeroo hedduu argamu: rajulun yusaafiru fi wasiilati naqlin muriiha, namni tokko yoo gartanii xayyaaraan taatu, bahraani gartee markaba yaabbatu, yoo gartee musaafira jenne, musaafirri ni faxaraa beeyna, ruksaa Rabbi kenneefii jira beeyna. Akkasumatti gartanii duuba namni musaafiraa kun gartee ka'ee ka deemu taate, ka inni dheebuu fi beelaa fi aduu fi rakkina gartee hin agarre, maaltu gartanii dirqama faxaruu isarra kaahaa? Dirqama faxaraa ni qabamoo ifirraa dhiisee soomuu dandahaa jaa gaafiin agartanii. Duuba jawaabni itti aanu, dhuguma faxaruu ni dandaha, rakkoon hin jiru. Waan agartee Rabbiin isaa laaffise, shari'aan agartanii faxaruullee mirga qabdaa jee, yoo soomantellee sirraa taqabballaa jee, laakiin of hin rakkisinii, of hin miidhinii jaa. وكذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وانجان: يجوز الفطر للمسافر باتفاق الأمة، سواء كان قادرا على ذلك أو عاجزا أو مشقة. يو مشقان تكو ترجمت في، يو دبين ترجمت في، يو دندتين ترجمت اللي أكما ندن دايتو صوموا في فطرون اللي مرقساتي إجان. كوني غرتي جزيدو نما غرتني طيارة بايلوت يوكي غرتي شريعة ربي سبحانه وتعالى اللي إيقتو، ka ofii ammoo inni muslimaa, ka ofii immoo paayilotaa gartanii nama xayyaaraati, nama gartanii xayyaara oofu, takki gartanii markaba keessa gartanii nama gartanii oofu, umrii isaatu achuma jira. Tanallee masaalaa ittuma dhufna insha Allah tabaaraka wa ta'ala. Duuba namni akkanaa kun ka rakkoo hin qabne yoo ofirraa soome hoo, soomuu dandeessaa jedhaan shari'aan Islaamaa. Yoo ammoo gartanii faxaruu barbaaddelleen mirga qabdaa jedha. Alaa ismil musaafir maal jennaan, musaafira jechuu atiin. Akkasuma gartanii namni isaa wajjin jirulleen hukumiin isaa akkasumaa jechuu. ولذلك رخصة ربي نو كن كان بيكو قمنا. رسول الله صلى الله عليه وسلم وأن برسيسا: إن الله يحب أن يؤتى رخصه كما يحب أن يؤتى عزائمه. أكما قرتني ربي سبحانه وتعالى رخصة وان إني قرتني سيلافسي أقرتني فلتشون سر جالتم، akka nama waajiba yeroo ati gootu sirraa jaalatamuu sanii, waajiba yeroo ati gartee firraa kafaltu, dirqama salaataa, ta soomanaa, ta hajjii, ta zakaa, yoo ati firraa kafaltu Rabbi ni jaalataa mire. Xaa'aa Rabbi goote, amri isaa jala bulte. Akkasuma Rabbiin ruqsaa inni sii laaffisellee fudhachuu sirraa jaalataa jedhan. شوف العبادة يعني ka maslahanuu keessa sii jirtu, salaata raka'aa afurii raka'aa lama deebisaa nuun jaan. Akkasuma raka'aa afur ati salaattu sirraa jaalatutti, akkasuma gartee ammallee yoo raka'aa lama salaattu sirraa jaalataa. Maaliif jennaan, hayyama isaa fudhatte jechuu. Tunilleen hayyama Rabbii tuffatteen didin jechuu. فإنها صدقة تصدق الله بها عليكم يا رسول ربي عليه الصلاة والسلام. صدقة ربي إسني كني، صدقة ربي دي بسنا جي قانيدا. نما قداو يو أتي غرتي وا إني سكني توكو لك لك برباد وأتي جتي والفنامتي يجو أرجتي. رب العالمين نما وله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ربي سبحانه وتعالى صدقة إني سي أول وان إني رحمة سي يقول لك رحمتك برباد وأنا فرومن صلاة لك رحمتك برباد وأنا غرتي سومنك يا غرتين ديسو مسافر تاوس برباد شو. صدقة ربي قدان سلافسه numa fudhachuutu irra bareedaadha. Kuni gartee duuba ruksaa Rabbiin guddaan sii tolche, ni dandeessa itti fayyadachuu jechuu. Kadhalika musaafirri gartee ammallee guyyaa Ramadaanaa gartanii faxaruudhaafi wanni gartanii isa rakkisu maaltu jira? Akkuma inni ifii barbaadetti murteeffachuu danda'a. Yoo nin soomana jedhee murteesses فله ذلك, ni danda'a. Yoo gartanii ammaas nin agartanii faxara jedhes, akkuma gartee isaa mijjaahu. Yoo booda gartanii faxaree soomanuun gartee isa jabaatu taate, ka ammoo musaafirummaa keessatti rakkoo hin qabne taate, agartanii ni dandaha, fudhatee gartanii godhuu dandaha jechuudha. Faxaruu dandaha, yoo fedhe soomuu dandaha. Laakiin agartanii duuba shuruunni gartanii isarra jiru maal barbaachisa jennaan, namni gartanii musaafiraa ka amma bor deemu, fakkeenya an silaa bor deemaa jira, musaafiraa, maal godhaan? Ganamaa soomaa taqabbalee fudhadhee lafaa ka'aa. Anuu silaa musaafiraa bor deemuu deema, agartee nyaadheetuma qursii kiyya nyaadhee naga'umaan silaa musaafira biyyaa baha jechuun hin tahuu jaan. Maal jennaan, atammaan tana hukmii nama biyya keessa jiruu keessa jirtaa. Laal, shari'aa Rabbi, hukmii nama biyya keessa jiruu waan jirtuuf sooma qabii namaa wajjin lafaa ka'i. Eegasii gartee yoo musaafirummaa gartee xiixaana baladaatirraa, jogola biyyaatirraa ati baate jechuu. Aga musaafira jedhan tokko magaalaa, fakkeenya yoo ati gartee Finfinnee qubattu, yoo gartee fakkeenya teettee Waashinten DC qubattu, agartee magaalaa irraa baata jechuu. Magaalaa irraa gartee huduuda kiiloomeetira 25 jedhan ulamaan. Yoo kiiloomeetira 25 gartee magaalaa irraa baate, ka ammoo ati musaafirummaatti achi deemuu jirtu, argitanii duuba faxaruu ni dandeessaa jedhan. Jogola biyyaarraa baatee jirta, akkasi faxaruu ni dandeessaa. Kanaan agartanii duuba shari'aan agartee si hayyama, sooma fudhadhu manaa bahii siin jaan. Kanarratti gartee hukumiin isaa, obboleeyyan keenna, akka itti aanu taha. Rabbiin سبحانه وتعالى khayriidha warra walit deebi'ee faayidaa guddaa kana waliin argatu nu haa godhu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.